bilbila keessan qofa fayyadamuun akkamittiin guyyaatti hojiiwwan xixiqqoo hojjechuun maallaqa argachuu akka dandeessan beekuu barbaaddu. Har'a waa'ee weebsaayitii Timebucks jedhamu isiniif ibsa. Weebsaayitiin kun Itoophiyaa keessatti ni hojjetaa kan jedhuu fi akkasumallee karaa ittiin maallaqa baafattan hoo karaa kam kan jedhu kan isiniif ibsu ta'a. Hanga xumuraatti na waliin tura. Timebucks microtax jedhamuun kan beekamudha. Kana jechuun hojiiwwan xixiqqoo kan akka viidiyoo ilaaluu, weebsaayitii garaagaraa cuqaasuu fi appoota garaagaraa buusuudhaan maallaqa ittiin argannudha. Inni guddaan weebsaayitiin kun addunyaa guutuutti kaffaltii akka raawwatu beekudha. Galmaa'uuf ammoo iimeelii fi yookiin paaswoordii keessan qofaatu isin barbaachisa. Liinkii diskiripshinii jala isiniif kaa'u yookaan anas immoo amma akkaataa ittiin galmooftan telegiraamii keessa seenee liinkii isin agarsiisu kanaan galmaa'uu dandeessu. Liinkii isaa argachuuf jalqaba gara telegiraamii keessanii dhuftu, kana booddee kiyyaa teek jettanii telegiraamii kana searchii ni gootu. Kana booddee liinkii isaa bakka kanaatti ni argattu. Weebsaayit ajaa'ibaa karaa salphaan $1 irraa argattan yookiin $1 irraa hojjettan kan jedhu poost godhamee jira. Weebsaayitii kana eegaluuf jedhee bakka isiniif kaa'ee jira. Bakka xiyyaan itti isiniif akeeke eegaluuf jedhee bakka kana al tokko ni tuqxu jechuudha. Yoo barbaaddanis immoo barreeffama viidiyoo kanaa jala waan isiniif kaa'uuf jecha isaan seenuu dandeessu. Haala kanatti yeroo inni isiniif dhufu maal gootu bakka kana jalqabarra sign up kan jedhuu fi login kan jedhu bakka kana jira. Dura galmootanii jirtu yoo ta'e login kan jedhu ni filattu. Haaraa yoo ta'e immoo sign up kan jedhu ni filattu. Yoo barbaaddan immoo bakka kanatti continue with Google kan jedhu bakka kana jira. Isa filachuu ni dandeessu. Fakkeenyaaf sign up kan jedhu yeroo tuqxan maal gootu gara gadiitiin dhuftanii iimeelii keessan bakka itti guuttantu jira. Iimeelii keessan guutuudhaan bakka kanatti iimeelii keessan guutuudhaan sign up now kan jedhu tuquu dandeessu. Yoo barbaaddan immoo bakka kanatti continue with Google kan jedhu filattanii iimeelii isiniif dhufu keessaa tokkootiin galmootanii darbuu ni dandeessu jechuudha. Akkuma galmootaniin gara oliitiin dhuftanii maal gootu sarara 3 ni tuqxu. Jalqaba garuu maal gochuu qabdu iimeelii keessan seentanii verify gochuu qabdu. Iimeelii keessan irratti liinkiin isiniif ergama. Yeroo galmootan iimeelii keessan keessa seentanii verify gochuu qabdu jechuudha. Kana booddee erga verify gootanii booddee bakka dhuftanii sarara 3 kan qabdu jirti. Bakka kana dhiirne kan jettu jirti. Al tokko isa keessa ni tuqxu. Kana booddee haala kanaatiin isiniif ni dhufa. Bakka kanatti akkuma argitan karaaleewwan ittiin hojjetan karaa kanatu jira jechuudha. Games kan jedhu jira, service, task fi offers kan jedhu bakka kana jira. Isaan keessaa kan barbaaddan ni filatu jechuudha. Kana booddee bakka dhuftanis ilaaluu ni dandeessu. Games kan jedhu bakka kana jira. Geemii tuquu ni dandeessu. Fakkeenyaaf geemii garaagaraa buusuu yoo barbaaddan games kan jedhu irratti ni tuqxu. Kana booddee maal gootu bakka kanatti kun isiniif ni dhufa. Gara oliitti fiduudhaan maal gootu bakka kana prize pool jedhee $2,000 kaa'ee jira. Irratti hirmaachuu ni dandeessu. Namoota mo'atan isiniif ni kenna. Yoo carraa keessan ta'e $2,000 irratti hirmaattanii mo'achuu ni dandeessu. Kana booddee bakka kana ni dhuftu. Bakka kanatti kun akkuma argitan gaming partners jedha. Warra geemiin irraa isin buustanii taphattan warra kanadha jechuudha. Warra kana keessaa kan barbaaddan tokko ni filattu. Fakkeenyaaf isa jalqaba irratti yoo kan hin filadhu ta'e gara fuulduraatti ni dabarsa. Akkaataatti hojjettan isinitti argisiisu jechuudha. Kana booddee erga haala kanaatiin dhuftanii booddee geemiiwwan garaagaraa akka isin buustan bakka kanaatti isin ni gaafata jechuudha. Geemii barbaaddan buusuu ni dandeessu. Geemiiwwan kana buustanii koinii isin argattan bakka kanatti isiniif kaa'ee jira. Fakkeenyaaf geemii kana osoo kan buusuu barbaadu ta'e bakka kanatti koinii 15,300 fi 87 kan argattu ta'a jechuudha. Kanaaf geemii kana buusuu yoo barbaade al tokko irratti nan tuqa. Kana booddee bakka kanatti dhuftu jechuudha. Kun bakka kanatti akkuma argitan upgrade to distance jedhee bakka kanatti distance 150 yeroo isin geessan koinii tokko tuqa 4-8 isiniif laata. Bakka kanatti kun akkuma argitan koinii isaa afaan isiniif kaa'ee jira. Haga distance 3,000 qaba jechuudha. Waliigala erga xumurtanii booddee kan isin argattan koinii bakka kanatti 15,000 fi 387 isiniif kenna jechuudha. Ilaaltanii kan isinitti tole geemii jaallattan buustanii fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Geemii jalqaba irra jirus yoo ilaalle jettan geemii haala kanaas taphachuu yoo barbaaddu ta'e geemiiwwan hedduutu jira. Kan barbaaddan filachuu ni dandeessu as keessaatti. Kan barbaaddan erga filattanii booddee tokko buustanii ni fayyadamtu jechuudha. Yoo barbaaddan immoo warra kana keessaas ilaaltanii kan barbaaddan fayyadamuu ni dandeessu. Akkaataatti fayyadamtan qofa isinitti argisiisuu barbaade. Kana booddee maaltu jira duubatti al tokko ni deebina. Kun geemiidha. Sarvee kan jedhu bakka kana ni jira. Gaaffiiwwan garaagaraa isin gaafata. Gaaffiin isin gaafatu maal gootu guutuudhaan akka inni isiniif kennu yookiin immoo sarvee garaagaraa akka inni isiniif fidu ni gootu. Kana booddee haala kanaatiin bakka kanatti maal jedha complete your profile to access service nu jedha. Profaayilii keenya complete gochuu qabna jechuudha. Kanaaf maal gootu bakka kanatti click here to complete your profile kan jedhu bakka kana jirti. Al tokko ishee tuqxanii complete ni gootu jechuudha profaayilii keessan. Kana booddee akkuma argitan kan koo haala kanaatiin naaf fidee jira. Bakka kanatti jenderii keessan ni guutu dhiiraaf dhalaa jettanii tokko ni guutu.
post koodii isin gaafata isas ni guutu Itoophiyaan bakka inni guutu state kan jedhus bakka inni jira kan barbaadan irratti filtanii kan barbaadan filachuu dandeessu Oromiyaa jechuu Hararii jechuu kan waan barbaadan jettanii filachuu ni dandeessu jechuudha erga guutanii booddee update jettanii amma sana booddee maal ta'a survey isiniif ni hojjeta waan ta'eef sana booddee guutuu qabdu jechuudha. Bakka kana dhuftanii immoo namoota sarvee hojjetanii doolaara irraa argachaa jiran ilaaluu dandeessu. Bakka kanatti fakkeenyaaf biyya isaanii faana alaabaa biyya isaanii bakka kana kaa'aa doolaara meeqa akka isaan argatan fuuldura irratti hin kaa'aa kun akkuma argitan haala kanaatiin ilaaluu ni dandeessu. Namoota sarvee irraatii doolaara argachaa jiran jechuudha. Isinis haala kanaatiin sarvee garaagaraa hojjetanii doolaara irraa argachuu dandeessu jechuudha. Kan biraan maal jira bakka kana taaskis kan jedhu jira. Al tokko taaskisa jedhu irratti tuqxanii innis maal isin gaafata profaayilii keessan akkasiin kompiliit gootan isin gaafata al tokko profaayilii koo kompiliit godheen isinitti argisiisa. Amma profaayilii koo guuteen jira kana booddee maal guutu taaska kan jedhu irratti yeroo tuqxan haala kanaatiin isiniif fida. Ammas jalqaba irratti taaksii yeroo filattan taaksii yoo jiraate taaksota garaagaraa isiniif fida. Taaksota kana keessatti ilaaltanii kan inni isiniif fidu keessaa kan barbaaddan ni filattu. Fakkeenyaaf bakka kanaatti haala kanaan isiniif kaa'ee jira. Taaksii kana yoo xumurtan doolaara hamma kana argattu taaksii kana yoo xumurtan ammallee doolaara hamma kana argattu view gootanii ba'uudhaaf qofa isiniif kaffala jechuudha. Seentanii view gootu sana booddee ni baatu jechuudha. Haala kanaatiin isiniif kaffala taaksota kanarraati hedduu argachuu dandeessu. Taaksiin hedduu waan jiruuf seentanii hunduma isaayyuu hojjechuu ni dandeessu. Bakka kana sarveenis ni jira. Sarvee kana hojjechuudhaan doolaara hamma kana kan argattanis ni jira jechuudha. Hundi isaa tokko tokkoon seentanii hojjechuu hin dagatina. Kan biraanis maaltu jira? Taaksonni hedduun jiru seentanii ilaaluu ni dandeessu. Kan biraan bakka kana refer kan jedhu jira nama affeeruudhaan kan isiniif kaffaludha jechuudha. Inni kun immoo kana booddee Timebucks kan jedhu jira bakka kana ni tuqxu. Kana booddee haala kanaatiin isiniif kaa'aa barreeffama kana hunda isaa dubbisuu ni dandeessu. Erga barreeffama kana dubbistanii booddee maal gootu gara bakka kanatti ni dhuftu jechuudha. Bakka kanatti yoo referral link jedhee bakka kanatti linkii isiniif kaa'eera. Ishee kana al tokko koppii linkii kan jettu jirti. Linkii kana koppii godhachuudhaan namootaaf sheerii ni gootu. Namoonni linkii keessanitti yeroo seenan isiniif ni ida'a jechuudha. Hammam akka isiniif ida'u immoo bakka kanatti dubbisuu ni dandeessu jechuudha. Hunduma isaayyuu kan biraan maaltu jira bakka kanatti kiliks kan jedhu jira. Al tokko kiliks kan jedhu kana keessa yeroo seentan kana booddee aad jedha kiliks kan jedhu jira. Ammas irra deebitanii ni tuqxu. Kaapchaa isin gaafata. Kaapchaan isin gaafatu guutaa kiliksiin isiniif fidu hojjecha maal gochuu dandeessu irraatii kooyinii garaagaraa argachuu akkasumallee doolaara garaagaraa argachuu ni dandeessu. Doolaara sana immoo kallattiimaan baafachuu dandeessu jechuudha. Kana booddee bakka kanatti kun akkuma argitan kilik akkasiin gootanii seentan kana booddee doolaara hamma kana akka isin argattan isiniif kaa'a jechuudha. Seentanii tokko tokkoon hojjechuu ni dandeessu. Viidiyoon kun akka isinitti toleeru abdii nan qaba. Wanti isiniif hin galle jiraate immoo koomentii irratti na gaafachuu hin dagatina. Viidiyoo biraatiin immoo viidiyoo itti aanuutiin akkamittiin akka irraa baafannu kan isinitti argisiisu ta'a jechuudha. Jalqaba yeroo seentan iimeelii keessan verify gochuu hin dagatina. Iimeelii keessa yeroo isin verify gootan doolaara wayii gatii isiniif kennuuf haga doolaara 0.5 gatii isiniif kennuuf iimeelii keessan verify gochuu hin dagatina. Viidiyoon har'aa kana fakkaata jechuudha. Yoo isin fayyade like gochuu fi subscribe gochuu hin dagatina. Gaaffii yoo qabaattan immoo koomentii irratti naaf barreessaa. Deebii isaas isiniif nan kaa'a jechuudha. Nagaan naaf tura.